birruus haa ta'u daadhii galaanis haa ta'u even daa'ima xiqqoo kaleessa duute wayyoo beeytan haa ta'u arrabsitan nama lubbuun addunyaa kanarra jiru arrabsitan rabbi isinitti haa argu rabbiin biratti wal gaafannaa jechuudha. Isinii galee yoo biree arrabsitan yoo joobiriin arrabsitan yoo muuzee arrabsitan yoo isaamin arrabsitan rakkoo miti boru dhiifama amantiin teennallee hin eeyyamtu an akka jiru kana yoo arran arrabsite boru dhiifama na gaafata. Anarra yoo biree arrabsite boru dhiifama gaafata. Nama lubbuun hin jirre anaaf jettee dhuguma anaaf quuqamtee arrabsitee deebi'eetiin dhiifama gaafatu boru atillee hin duuta. Nama kana qabrii keessatti miidhaa jirta. Amantiin teennallee hin eeyyamtu. Namummattillee gaarii miti. Inumaa gaarii miti nama lubbuun hin jirre arrabsuun. Gootumaayyuu ta'uu gantuuyyuu. Mililikii nu ana gisee namni suuraa gaggara galchee arrabsu takkaan arrabsine. Ibin diinni Oromoo guddaan isaa miti. Lubbuun hin jiru. Warra jiru arrabsuu irra filadha. Kanaafi ani namni haqa innatti dhufe diina kooti. Isa dhugaa rabbii wallaahi. Sun anaaf quuqamee osoo hin taane diina kooti. Isa na arrabsu san naa wayya. Namni ana faarsaa hacee arrabsurra kaa na ajjeesuuf na barbaadu naa wayya. Siini galee waa'ee hacee achitti dhaaba. Namni sababaa kiyyaan hacee arrabsitu rabbiin biratti wal gaafanna. Tokko kana. Inni biraa mootu ijoollee na arrabsan rakkoo miti. Narra dhedhoggina. Yoo fedhan shawaa bakka bu'anii yoo fedhan bakka waan fedhan bakka bu'anii na haa arrabsan. Na arrabsaa rakkoo miti. Isin hundi keessanuu na arrabsaa. Ana mootu warra naaf jecha nama arrabsitan dhiisa. Yoo dandeettan immoo Oromoon qulqulluun biroo. Nuti obboloowwanni keessan Islaamaa amantii keenya nurraa tuqamaa jiraanu gargaara. Ijoolleen Islaamaa mootu amantii keessanii sagalee ta'a. Asli yoo badallee ta'e badii isaatiin suuta rakkoo kana keessaa bayaa gaafadha. Girgirrii kana dhiisaa. Wal arrabsuun miidiyaa irratti tokkummaan Oromoo tiktaakiin hin ijaaramne, tiktaakiin hin badu, dhiigaaf lafee gootota Oromootiin ijaarame. Kanaaf Haacee gadi garagalchitanii Oromoo. Akkoo Haacaaluun homaa seenaan hojjenne seenaan Haacaaluun hojjete maaliin? Akkoo Haaceen galatooma Oromoo hundi keessanuu galatooma. Haacaaluun ilma gandaati miti. Haacaaluun ilma gooxitii miti. Haacaaluun qaroodha ija Haaceen biliisa Haacee dhiisaa. Haacaaluu dhiisaa maaloo Oromoo maaloo Haacaaluu dhiisaa. Haacee dhiisaa rabbi ijaa Haacaaluu dhiisaa. Bakka Haacaaluu dhiisaa. Dhiisaa Haacee. Bakka Haacee ana gadi garagalcha Haacaaluu dhiisaa maaloo Haacaaluu dhiisaa. Haacee koo. Haacee dhiisaa. Ijoollee Oromoo Haacee dhiisaa. Haacee dhiisaa biliis.